Jideen nu gidduu seenteeti warri nu hafu jirti. Ati immoo baga dhuftee baga dhuftee hoggata. Arrumatti hin taatu guyyuma takkaan itti yaadnee akkasitti goona malee. Maal hojjetan isin? Awuzu billaahi shitanii minaan. Yaa jennu garuu dubartiitti kamitti akkanatti eebbifamtee baratte ammoo. Yuunivarsiitiitti ani yuunivarsiitiitti akka illee hin baranne beekte guyyaa tokkoon yuunivarsiitiin Amboodhaa akkanatti karaa ol jirti. Harree fe'eetiin hayyuu tiyya wajjin balbala dura achiin dabre beekte guyyaa sanii yuunivarsiitii ol arge malee yuunivarsiitii turan an takka argee hin beeku. Ni woon seennee ho'a. Seenuu dhiisii guyyaa tokkoon harree fe'annee balbalaa dura dabarree siin jedhe. Jechuun kiyyaati eessaa akkanatti sammuu tana hariifummaan akkana bilbila namaa harkachuu. Sanan jettu sana itti qabna kana duraan. Qabdanii akkuma kan jirtu. Eegaa sirriitti. Hayyee maali jirtan? Hay maali jirtan? Maali jirtan? Lakki qotu qotu bootaa ta'e qotu. Akkasiisa? Ee bootaa ta'e. Bara achitti si muka baafe. Bootaa ta'e qotu. Wuyi mee hayyee? Hayyee dhugaa shaayii gijadha. Hayyee kottaa kaan dhaabbata. Hayyee hayyeen hin taataa. Dhugaa dhugaa dhugaa. Suuta taa'e kaa dachii sossoofte bara. Dachii sossoofte? Yoo gattee maaliif akkatti dachii sossoofte nu jalaa. Waan ani beekne dhiif. Suuta waliin teessu maaltu si. Hayyee tolta teenya. Wayii miyyooti taa'u jirta haa jaarsa kiyya kun beekamu xawwaadha miskiina dhala ol jeellaan beektee nama haasa'isiisu. Useetuma sibiila taa'u jiraami. Wayii qaanfataan isaa barra. Barni qaanfataa bar sheekaa beektee ol jeetu dhalaan laalu bara akkana gajjee jalaan laala malee. Wayii jaarsa nagaya qabdaa. Jaarsa gaariin qabaa bara. Dubbanni wagaa tokko. Ee meeshaa qaba. Hin dubbatu bara hin dubbatu. Akkasii. Tarlaajaan hin dubbatu. Mee hayyee kaa shaayii tanaa dhudhuuyi. Wayii barka. Nama uwwisaa irraa dhiise kana. Lakki lakki ni dhuguu namee dhiise. Sirriitti jaqatu baca. Wayii maaltu jira? Harka kiyya karaa gabaabaadha. Mee horuu kaa shaayii fudhadhu. Keessumaa kiyya dura keessumaa. Laa laa abbaa manatti dura kijanii. Hoo hoo shaayii fudhadhu. Hoo hoo fudhadhu. Dhugga. Maali kana gugguttisa? Laa bara akka dhugdanii gara guuttatan beekti. Maali kana malee botee jira kaasatti itti guuttee kana godhu. Lakki dhiisi jaalala keessa. Jaalalaan isin jaaladhu raayin. Dhugi. Hayyee mee taa'i. Dhugi. Wayi sukkaarritti xiqqaatee jira yaaboo mee keetiin isinii fidaati. Ittiin yaalaan isinii naqee isinii mee isaa mee dhuga. Allah shaayii nama gubdi. Jaartiin tiyya beekaan nu gubbu bara waan akkanaa tan fidde. Maal asii goonee nu gubdi ree? Qaada shakkiteeti beekte. Isin duraanuu shakkii tana baay'attiimi. Ee waan jettu haa. Wayitaraa keessattuu namni kanaa kun dhufe isin duraanuu akkama shakkiti. Mee shaayiin sitti oogte sun? Akka ajaa'ibatti. Hooti jedhuun qabbanuu ture. Jettee ree? Hayyee fiti. Kana laal walumaa qabiinsi jedhe. Hayyee. Yeroo gara kamii dhuyde mucayyoon akkana bareeddu. Mee garaa kamii dhuyde sati? Karaa sareen achi garagalchi irraa akkasi dhuge. Ati asiin dhuyde? Ee achiin hin dhuge. Faakiyya jibbite firraa achi garagalchi. Ani wanni inni barbaadu bakkuma afaan kee dura ittiin dhuyde san garteemi? Achiin barbaadu jira bakka tana itti? As. Asuma. Bakka tana moo as? Laa achuma. Asumaame? Achuma. Maal bikkitii handuu jedhee? Dhiinti hanqamta akkamii oyti dhandhamuuf sirriitti. Ati garuu haa addaati ammoo muxawwaa asumaaf jette ammoo garuu. Ammoo sumsuma kanaatu muxawwaadha. Muxawwaa ajaa'ibaati. Awwa jaartiin ta'e nama hojii jiraattu dhabdee akkam garuu. Maqaa baaftuuf wallaaftee wallaalte immoo garuu isin. Bakka ammaan tana ati itti dhuyde tana akkaan manama hin agarre. Zaariin arguun qabee. Akkam akkam? Ati jaartii qabdaami maal kufeet? Jaartii yoon qabaadhe eenyutu ta biraa qabachuu na dhorka. Dhugi bee bakka keessan hedduu mi'ooyti beekte. Wayii aboo ifiifuu sukkara? Barbaadeetiin dhabeen alawaataa hin waliin ga'e. Ati sukkara dhabde? Sukkaara maal irraa gootaa sukkaarri barinuu kanuma asirraa kanatti hedduu mi'aawa beekte. Haa shaayii sukkara qabdi irra xiqqaateemi? Sukkaara irra tartee bara sukkaarri. Irra kute sirri. Isa mee isa jira? Mee sukkaarri? Sukkaara ajaa'iba qaba. Wayi ajaa'iba sukkarri eessa jira jira meefti kaanis ni. Kunoo mee asiin laali bakka kanaan. Eessa? Asiin asiin asiin. Haye meefti ni ilaala. Haye. Sukkara maatu jira waa sukkara irra jiru maa taata? Ati sukkara bakka jiru hin agarre beekte? Sukkara anaatu arge. Wayi ajaa'iba sukkarri nan agarre kaatee agartu kun isaa dhufa gaata'u. Haye mee geedhati yaa heewoo ni qabdi shaayiin sukkara? Akka ajaa'iba qabdi sanuu bikka tanaan qabdi. Haye ajaa'iba egaa shaayiin tiyya sukkara hin qabdu teessan tokko baaraa isaa isinii fidattoo. Haye anoo maaliif afaan keenyatti bushaa maaliin ta'an maaliif natti mi'aa oola garuu dhukkuba moo? Wayyaa rabbi. Ati diifa basi jira. Utaaloo jechuun beektame? Santuus jira na fakkaata. Lakki diifamni waan natti hin jiru. Hayya kadhee ofuun deema zaana. Rifeensa? Wayii tuftee ofaa eeboo silaa barti. Intee sura xiqqoo? Akka ajaa'ibatti hin ture. Kun Isinii? jira. Intee bara dhugaa takka? Lakki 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 dhugeetti. Hin dhugee Hayyatti si buusuun ni ta'a. Laa ammaaf dhugeeti. Qalasa kana. Qalasa numaa hundi dhiqinisi. Akkanumatti Akkasuma dhiisii akkana sukkara qabdi isiin sukkara bituudhaaf sin barbaachisu. Wayi ajaa'iba meeshaalee dhiqatina jechuun dhufe. Ayya akkas taate kaati. Yellee hin dhiqin yellee sukkara akka addaa qabdi. Qalasni kee musammoo. Burcuqqoon tiyya kaa. Wayi ajaa'iba. Hayya nageetti. Hayya siin qajeelchaa ta'e kaa. Amma gaggeessa. Wayi suuta. Dhiisii Si gaggeessa. qajeelchaa? Laa laa amma Yalla gaggeessa. hayyee gaggeessi kun. Amma gaggeessa dhufa. Wayi ajaa'iba immoo sukkara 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 numa jaal. Allah waan qabdu kaatuni sukkara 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 numa jaali. Maaloo hayyeetan sukkara qabdi narraan dhiqanii wayi. Wayi shaayiin takkettu bushooyit makkati yaati mi'a siinoo. Wanni sukkara qabaa waan jirtu shaaqala sirrii sukkara qabaa narraan dhiqin narraan dhiqin isiinis inninis. Ajaa'iba immoo waatu waatu jira naaf hin galle garuu geele geeledha jeef jala oofe booduman harkin egaa. Haayee Hayyee maal taate? geggeessite? Ee gaggeessa. Manaan geessee dhufte? Mana maali? Asuma fuularra Bakka turtare? fuula teenyarraa gabbaasee ol deebi'e kaayitii. Haayee Maal taate? maalin ta'e? Qala sandiqin qala sandiqin waa mataa kana guutuutu nu oolu jira. Maaliif? Naaf hin galle hin beeku. Maali hojii deema? Hayyee nu kooti. Uff yaa Rabbi dadhabeetiin dhufe. Hayi duruma dura dhufte? Hayyee saaftee hojii akka turte? Daftee dhufte. Mee? Hoo kaafaa hin duraa qabdu maaliif keessaa hin duraa banneeti? Wayii mee feetiin siraa fannisa dhugaa feeti. Hayyee maal fedhamaa nyaata siif hin dhiyeesse moo nyaattee dhufte? Nyaata nyaadheetu nu jiraati. Haa Dhiisii kottu ta'e. amma nyaattu ree? Nyaadhu. Hayyee ga'ee jette. Anuu dadhabeetiin jira. Ati nyaattee garuu? Ani moo? Anta xiyyaara kun qabdu. Hayyee gaamee eega nyaata nyaanne mee kee buna nu danfisu kaa gabbeetiin kaa sukkara faa dukkaana dhaqee nu laalee dhufaa dukkaana sukkarri hin jiru kalee quba qabdaami. Saniifuu gatiin gabbee dafee deebi'a. Leenuu biti. Hayyee. Maallaqa ni qabdu moo sitiin kan? Wayi niin qaba. Niin qaba. Nagaa fayyaa nagaa fayyaa. Barsiin barbaade jira kottaa. Isa deemuu feetee ta'u. Gabbeetiin sukkara nuu fitee buna faa nutti danfise jeeti. Akkasiisa. Hayi sukkarri guyyaa sanii hin argamne. Akkuma dhufate sani jira bari hin binne ammaan tanaan deemee bitee Hayyee. nu dhaabuu deema amma kottaa dabarte hayyee. Hojii deemitti as deebi'a haa La eegaa jiranne la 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 ta'i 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 ta'i. Qaanan dhufu isuma wajjin haasaa hokkoo Isuma biraa wajjin taphadhaati. La la hin deemin ammaan dhufa. Hayyee Ta'i guyyaa ta'i hayyee manni keeti lakkoofti taphadhu ta'i. Waliin deemaa kaa. Asii guyyaa rakkoo hojii deeme amma. Maaliin godhaan dadhabsiisaanumaa bitee dhufa. Hayyee akkasii Ee Dafi gaa. hayyee. Hin turin. Harkaan ana dubartii biraa sodaadhu ni beektaami. Dafii kottu. Sukkaare. Kottu kan ta'e. Sukkaare. Fayyaadha. Sukkaare. Dhaggeeffadhu kaa. Sukkarri naa baafte maqaa. Lakkaanaan itti si yaade immoo. Hee? Hayyee. Laal waan itti shaayii guyyaa sun nu qicanii sukkaara qabdu sana jira. Waan torbee duraa sana. Isaa sana. Hayyee. Dhiquu dhorkeetiin san mudhungachaa buleen siin jee. Ah wayi ani haa badu. Qalaasa gubbarratti hidhiite san achirra dhiiftee taalletti biraa kotte akkasitti dhungachaa bulee abjuudha. Anuu waan kana dhibee na qabsiistee siin jedhe. Dhibeen tun maali egaa? Dhibee jechuun maal jechuudhaan doktora bar nama laal jaalala si qabsiisee. Dhibee jechuun kiyya bar qalaasa hin dhiqina guyyatte san. Haasawa jaalala sana kunoo jaasota sana. Awwa ati bar onneen tiituun akkaan ta'u wallaahi dhugumaan ati yuunivarsiitii jaalalaa fixxee deemtammoo. Sanumaan shakkiin godhin sirriitti hin fixe. Kan inni gurra jirtu onnee kasana seen jaalala na qabsiise. Maal rakkina qabare akkumaan jaalala onnee keessa naqettiin sillee keessa naqutaa. Anillee onnee tee keessa siif seena. Ah wayii silaa onnee jaartii teetee silaa keessaa baatee na seente. Akkasiin fara silaa bas garuu jaartii qabda. Jaartiin illee geeleetiyya waan akkanaa irra dalaguu natti hin tolu. Maal rakkoo qaba? Ani dhiira beekte afur na hayyame beekta? Isii gama naan hin kaa isii gara bitaa kanaan hin kaa onnee bitaa jechuudha. Ati immoo onnee mirgaatiin si kaa. Ammoo lamaan hafte jidduutti naan hin kaa. Kanaafuu rakkoon hin jiru maal taate? Lamaan biraa yaaddee silaati. Seeruma gartee shari'aa teenyaa sitti ibsuuf malee isin lamaanuu nageessanii mirgaa fi bitaa naa jirtan. Mee amma atis akkuma kiyyatti eega jaalaltee si qabde silaa amman tana carraa gaa qabna beekte isin xiqqoo suuqiin nurraa achi fagoo dhaame kanaafuu carraa gaa qabnaati mee amman tana akkamitti natti ibsattame maaliif carraa kanatti fayyadamne? Hojjettu akkam goonee itti fayyadamne? Akka itti gootu ati kana bareedu sana xiqqishumallee taatu yoon wal dhungannee maal rakkoo qabu? Egaa dhugumaan onnee keessa wal seenna wal jira fansilaa qaama guutuu jenneen duuba. Duuba wanti kanaa kun ni taati. Sanuu asitti moo mana keessatti moo natti hin fakkaatu. Taayii rakkoon qabu maal taate? Arrumatti hin taatu guyyooma takkaan itti yaadnee akkasitti goona malee. Akkamitti yaadda? Kun itti yaaduun barbaachisu bara. Takkumaan si dhungadhaa waan hafe immoo guyyaa biraa walitti deemna rakkoon qabu. Bareedduuti. Laal akka atis anis irraan sodaanne atis narraan sodaanne akkanumatti onnee ta'e keessa seenaati. Mee atis ijatee tana guduunfadhu atis anis ni guduunfadhaati atis na keessa seenta anis keessa seena yee. Mee kanaafuu mee asi qimee hin sodaatin duduunfattee ni agarta amma anis hin argu asuma keessatti bara morma na cabsu qolamota na cabsu teessi qimee dhungadhu mee mee yoo an takka si dhungadhe ati lama jedhe yoo ati lama jette an takkaan jedha. أعوذ بالله Jinni waan inni jeef ati jaartii tiyya ni beeka. Duuba leesh jinni naan jettere? Jinni nu gidduu seenteeti warri nu hafu jirti. Ati moo baga dhuftee hoggataa. Galatoomi mee hoggataa kottu. Galatoomi. Bakki ani isin arge waan isin dalagu. Bakki rabbi irra fiide. Yaa jaartii tiyya jinni takkasi wal biratti as nu oofe. Kana afuusu billaahi min rajim. Galatoomi atummaan baga nagaan dhufte mee jinni san kan nurraa ulaatan itti cufu ulaatti cufu. Mee na dhiisi. Ulaatti cufu.